Dhabne joollee abbaa tokkootu salaata wajji hidhate, imaamas ta'ee ma'muumas ta'ee. Yoggaa waladdaalliin inni jee aamiin jaan joolleen tokko keeysaa, yaa joollee abbaa kiyya, tolfannee qax hin jiinaa jee jee beeytaa jennaan, tokko aboo salaata cabsitee jee jee, atis cabsitee jee jee. Kun imaamni gaggara galee, ana malee isin hundi cabsitan jee jee. Amma nuti amma mirkaana akkasirra jirra. Amma ani qaama isin sossoosu beeytani. Duuba wanni gaariin hundi ni dhumti. Duuba warri Sheekhanaa Huseen biyya teenyatti kijaan odoo kiyyaasi biraan galuu waaruma teeti gizeen maruu jedhan. Duuba silaa gizee hunda waaruma goonaa, silaa waa si biraan galluu jedhan. Duuba maanaan kana wanni bareedduun hundi ni dhumti, jannata Rabbii qofa. Duuba obboleeyyan keenya, dubbiin gabaabduudha. Ilmi namaa waa'in amma ji'uu deemu kana qaceello na jalaa qabaa. Duuba booda irra deebiin isin gaafadha. Namni waa hunda dura Rabbi arkachuu qaba, talamaanii wal arkachuu qaba, tasadeenii waa arkachuu qaba. Rabbi arkachuu, Rabbi argatuu, wal arkatuu, waa arkatuu. Nuti lamaan kana dhiifnee waa arkatutti kunne. Duuba Rabbis dhiifne, walis dhiifne, waa barbaadu kunne, maallaqa jechuudha. Yoo wahuma takka haa ta'u, wahuma fedhe haa ta'u, sadeen kun adda hafuu hin ta'u. Duuba nama wal qabuutu waa qaba, nama wal arkatee waa arkata. Dullattiin duuba humnuma tanaan nuti sheeka biyyaati yoo nama namoota biyyaati. Duuba nama dhaamsa fuudhee yoo gales irraa dhagayamu. Duuba bifa bareedduratti isin argee, bifa bareedduu san haadha abbaa keessanii geessuun hedduu bareeda, isaanilleef bareeda, isinilleef gaariidha. Duuba wanni har'a bakka kana walitti qabamnee walgayiin tun asirratti deemsifamuu dandeeysee, warri Masjida Tawfiiq kuni waan takkaa seenaa ummata keenyaa keessatti hin argamin, maqaa namni abbaa ofii biyyarraa aruuzan qabaa koottu jedhaniitis ni yaaman, qaraatii fixeetiin eebbifamuu deema jedhanii koottu jedhaniitis ni yaaman, abbaa nama firaa karaa adda addaatiin biyyarraa yaaman. Akkanuma warraa hin gore, isin warra yaamuu beekaa. Nama mee abbaan sun fedhus haa da'awallee godhuu baatu, fedhus haa beeku, fedhus haa wallaalu, waan Rabbiin nu himtanii koottaa jee nama yaamu taariika hanga nuti garra keeti taakka. Duuba arra taakka hulaa tana namni banee qulfii tana warra Masjida Tawfiiq kana. Duuba kalees dubbannee jirra. Duuba waraabessi akki jee jaan, harree bade jechuu waan gaariin dhagaye, waraana gakkennaa jechuu tana hamtuun dhagayee jejan. Duuba harree bade jennaan, eega badde ni nyaadha jeenni jedhe, ni barbaannaa waraana gakkennaa jennaan, waraana gakkennaatu dubbii hamtuudha jejan. Duuba amma moggaa takkaan waan Tawfiiq kana masgida haa ta'u, feenus markazas haa jennu, waan nama gammachiisu, moggaa takkaan ammoo waan nama aqlii qabu yaachisuu qabuutu jira. Wanni kun hangam takka umrii dheeratee abbootii amma jirtu tanarraa ilmoo dabra jechuun waan nam tokko tokko namaa itti yaaduu qabu. Duuba wanni kun jiraannan nuti har'a asiin wal gahuu dandeenye. Duuba namni bakka hin qabne akka hin qabu. Duuba namni bakka hin qabne akka hin qabu, bakki sun jiraachutu akka kana nu godhe. Duuba izan bakki tuni ruuxii teenya fi mana keenyarra yaachiftuudha jechuu nama agarsa. Duuba ijoolleen amma reefu as teessee qaraatu, ijoolleen 200 ol ta mana sanii Quraana qaraatu san keeysaa, warri hifziif asit dhiyaate san keeysaa, warri waa'ee amantii rarra'u gaafii fi deebisaan irra dhihaattee badhaasa fuudhe. Idan manni kun kanaa ol akkam haa dalagu jettan? Akkam akkam haa godhu? Ijoollee irra Quraana asirra teessee qaraate kanaaf boru imaama masgiida sanii ta'a. Borus abbaan kun du'uutuma mala ajallitti dhufeeti ilmoo tanaatu bakka abbaa sanii bu'a duuba. Isan abbaan qabrii keessallee yoo du'e karaa bareedan qabrii keessa ciisa jechuu duuba. Kanaafuu bakki tuni akkanuman ni qabna je'anii ijaan laalanii itti gammaduu osoo hin ta'in waan irreefu anjuu kaan namarraa feeti. Wal arkachuu waarkachuu waan jedhan. Tokkummaa uumanii waan kanarratti waan bakka kana diigu yoo bakka kana rakkoo fidu hundasii tokko tokkoon nama koree qofaami yoo boordii mana sanii godhamte qofaami tokko tokkoon ummata islaamaa kun bakki tun ija ta'uu beekuu barbaachisa duuba. Ani akka na fakkaatutti sanutiin kun dhiiroo ummatuma tokko ka islaamaa ka duniyaa fi akhiratti amanuumi kana wayi shakkii qabna. Izan koota duniyaa dalagu jirra, rakkoon takka illee nun jirtu, namni makiinas jirjiiraa jira, manas jirjiiraa jira, khirarraa ka ufi bahaa jira, jiruun waa takka waan gamanaati wal qaraasisutti hin haajamtu. Duniyaa fi akhiraa wajjitti amanne kana akhiraa khirarraa namni baana nama jiru takka hin garre. Makiinaa bareedduu akhiraa yaabbachuun qaba hajuus waa xiqqumaa jira. Rakkoo qabrii sanii fi rakkoo qiyaamaa sanirraa akkamittiin baha jechuu namni yaadu waa xiqqumaa jira. Wanni sun akka itti yaadamtu immoo khayrii amma isin irra dalaydan kana walgahii tana mana kana tawfiiq masjida kana tartiiba gootanii isarraa namni kun asii walgahuu danda'e adeemsi ilmaan kun achirraa oomishamuu danda'uun kana khayriin bakki horiin itti bahuu qabu asii duuba. Nuti akka haadha abbatti, akka nama biyyaa tokkotti, akka nama biyyarraa dhufee tokkotti wanni isinirraa gammannu waa baatii lamaa sadii eeydanii guyyaa akka iidaa eeydanii qoonqoo nutti erguudhaami kolkoloo. Nuti qoonqoo namaatiin hin guddanne. Ijaaba ummanni keenya dhoortoo boontuu bar. Bar ummata dhoortoo boontuu qabna bar. Nama sadakaa kadhatu ha boonu. Sanii ban nuti. Nuti haqa yoo ta'e kheyrii arra isin dalaydan tanaatu nama keenya gammachiisa duuba. Kheyrii tanarratti dhaga'uudha gammada. Irra guddaan abbaa guddaa fi ayyo guddoon biyya jirtu ijoollee dardaraa qofa ta tilifoona isinii dawwalaa ooltu malee abbaa guddaan tilifoona beekaa? Isa beeka? Ni dawwalanii takka hin dhageenye. Dardaruma keessa ni qub tokko isin dhaabe. Nuti nama diin